Entraba. Atau akan guna kamu jadi macam tu. Total ini ama gendota pada segel kesal di gendi punan biasa itu jadi tu akan mat gendi segel di sini biasa gendi to komo lama kesal ini biasa most sama gendi di sini biasa gendi to pada jadi wanita itu akan macam worry wabi ambu wasuma tak kau lihat biasa ni. Gendong ni sunyi diri, bayi nak kamera bungsu, bosan kamera bungsan, ia seni diri. Ada bayar, almost 20-30 ribu. Kalau cakap orang ada ni makar sana teori, amatif makar am tuntan, bayi sen nasi nak kau lihat ia seni tu. Sabo demo kerja calon bukti di one day nu, gendong tu saya gelcik bukti jalan sen, genda enyu hai, nama mereka ni ia seni. Yundan dah mati muk, kamera bungsan kamera bungsan ia seni diri. Kalau katakan itu bapak, tapi tu yute. Yo kata saya tekas tangga rumah kerja juga ni. Tapi aku mama ke, kedua tak irlah dan jira, kedua tin nasi nasi ni dudis. Tukar faham ti bila dua lama? Baiklah. Bila? Dua lama. Kan yes ni cuci. Bila dua lama. Ira mereka yes. Ira jadi ada segel aku. Kau pada sana ni macam apa? Ira jadi ada segel. Ira jadi ada segel. Ira ni. Ira tenang kena fi, berlari sen kena fi. Ira ni macam? Irasan, ada sen. Irasan, ada sen. Ya, aku kuda. Derosombo. Derosombo. Ira. Ira nam, ada aku, ida macam. Kabul ni, kita pun dah sedi, ada apa tu? Ida pun dia ni kabul. Kita pun dah sedi. Kita pun dah sedi, ada apa tu? Ida pun dia ni kabul. Dan hari itu, kita sedi, ada ram, kita pun dah sedi. Kita pun kopi. Kita sedi. Jangan. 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 Jangan.
Irration. Wait the data gap. Mali, Robaira man. Irration. Alator. Nandu fa nandu fa be ma chul. Alam. Lakan yang tani. Let's see. Gidano kini. Irabul. Alator. Ikshan.
guyara gandota kurasa kalqamu kesa gandi kudashan qofti ittiye batane lokin immani unka wadirole immanalla turra ergeme turratti sibani ergatti buzani qaje fama jegge senda tota tra kenneme idolle lokin gaiman baye ama midam tota tan kesa umuri tani waqaq an yigadite kana kaje fama kana santu dubara kenneme den forede namu kambaba loki wajira immanu wardi fi awasumma tu kana olge tu tuntane gamu olana tu wara nikesa kana kenuti idolle qama midam tu tota tani umuri tani waqaq an jere tayetu ganda gandarra fila tamani ganda gandarra fila tamani aka guyara wanken musan ufata ken qodame iyate san akabratan akatawu kore kun tayer wacalalu rakko sammu ira sagan ara tor idama kuraja arkamila kan kamera utin mura kolam sa kan kan ira lam ala sari idama shan milla milla qofa toko toko ira toko bi durba toko idama lama ijama utin qaro kan kanne ira torba ala afu idama kurato waliga ira kurasagan ala kurashan idama sodomi afu tletamani uffati no uniformi arshi harqayno tametti niyat arshi kuma kuraja ibba torban odame kan kennamu yemuto kuma kuraja ibba torban odame kan kennamu yemuto kun tarqabbi degge salatotin biya ala rakko ulfada kan argani degge saitin gabatani etti bufisa kabu akata semamu ittin besisum male ittin besisum male igarte project chaya mutubram yo muturame oji egan anga dandame sarra gargasa kanargatam ta anke setu namota dullomo bi idolle ada babayi qamne hanga dandame kallati addadati degerte gabatame argame amota kana degeru biye ke sab amba jiratan ye fanno ittigenu oji fakke numagari qabukan oji fakke numagari qabukan milkaina sati mufimare socho adiran kun galata bujaga chavi wajiri bulchi sana magala magala bila wajiri bulchi sana bi magala lafa biada kenun shora budda wan tabatani shora budda wan tabatani galate facha akasumas wajir imar tame hodame kana filu kesati shora budda wan tabatani budda galate fal umrarat garafura duratis qamni ilallatu gundi ajir fama fi fula gale degese kenuto tarrat kenno bore fachun galman gain sa ijarsa project chabi filanno de garam tota ke satti irmatun aquman iftominan amanumman allogumma fi ittigabatumma qabun ojetun khayiti galma kagawu gochu irra kan egomu tawusa makade ke salat tota fi korekanan gabat kanabu murarat Opo Paulo Chuvarra bulcha bulchi sana bulchi dirmeji yatani imma kanarata saga baba gochun qadir famati degger sawra kenani galata gudda kagalchani asumaina fera ulfata chura divi degger sa ijolle abbar aren kamner bangudota kasmas mo warakam ni adota halagara garatin dege saga patani warigara ansani garana gana kabochin saganta gana ka ko pesani diya radin saganta baye kulkul lade gana bat halakanatin
waraabuu keenyaatiif guddaa guddaan isaan galateeffadhaa harka keessa naaf kutaan koreen dhimma kana hordofuudhaan deeggarsa gochuudhaan sadarkaa aanaatti bulchiinsa magaalaa wajjin bulchiinsa aanaa wajjin walitti dhufuudhaan namoota qaama miidhamtoota kana ijoollee abbaa faara hin qabne maanguddoota kana sassaabanii marsaa jalqabaaf mul'ata fuula keenya dura jiru pirojeektii guddaa sanaatiif kan imalchiisu daandii walitti qabuu, daandii sassaabuu, daandii gargaaruu nu buusuudhaaf kallattii warra nutti agarsiisuudhaaf dadhaban koreedhaatiif akka keessa naaf kutaafi. Hojiin kun baay'ee hojii boonsaa, gammachiisaa, lammiin lammiif kan jedhamu inni dhugaa isa kanaa. Lammiin lammiif isin qaama keessan yoo hedduu ta'e iyyuu sammuun keessan guutuudha. Isin yoo maanguddoota taatanis dargaggummaa, hojii, jabina, cimina, moo'icha argitanii dabartanii wanta ta'eefi isin ammayyuu taanaan gootatu. Isin abbaa haadhan qabdan yoo ta'es abbaa haati isinii argameera jechuudha. Kan isin deeggar, kan isin bukkee dhaabbatu, kan isin gargaaru, guutuu kan isin godhu argameera wanta ta'eefi baga gammaddanii isinii jira. Kanaaf kaayyoon kun kaayyoo qulqullaa akka uumaa keenyaattis yaada deeggaramuu qabu, yaada kabajamuu qabu, yaada qulqullaa waan ta'eetiif deeggarsi kun ammayyuu taanaan hamma kana qofatu hin taane kan biraan jiru kan isinii gadi immoo ta'an. Isaan kana irratti hin barbaanne deeggarree qaama keenya goonee ofitti bunnee hammannee nuyi isinii jirra jennee isaan bukkee dhaabbachuudhaatiif akka waajjira bulchiinsaatti, akka bulchaatti, akka aanaa boojii dirmaajiitti isin bukkee isin cina dhaabbachuudhaatiif har'a waadaa nan galate. Dhaabbata abdii qabu, dhaabbata hawaasa keenya, hawaasa qaama tokko jechisiisu waanta ta'eefi pirojeektii kana bakkaan gahuudhaatiif bukkee dhaabbachuudhaatiif deeggaruudhaatiif bulchiinsa magaalaa wajjin taane fiixaan bahiinsa pirojeektichaatiif raawwii hojii kanaatiif deeggarsa barbaachisaa goone tumsa yaadaas tumsa barbaachisaa ta'e isaan nu gaafatan goone bukkee dhaabbannee qaama keenya akka ittiin nu jalaa harca'anii gara manaatti hafan kan ofitti dabaluudhaatiif wanta barbaachisu goone walii wajjin hojjechuudhaatiif yeroon fuula keenya irra jiru ifa jabaadhaa. Isin qaamni keessan hin uumini, sammuun keessan guutuudha. Isin maanguddoota miti jabaattanii dhuftanii iddoo kana keessanii isin bukkee dhaabbachuudhaatiifi warri abbaa baala hin qabnes iddoo kana jirtan abbaa haadha isinii ta'uudhaan iddoo kana jirtan wanta ta'eefi jabaadhaan isiniin jira. Hojiin kun hojii gaarii, hojii milkaa'aa akka ta'uutiifi ciminaan walii wajjin hojjechuudhaatiifi wal bukkee dhaabbanna wanta ta'eefi jabaadhaan isiniin jira. Galatooma. Akka waaqayyo kana nu milkeessuuf waaqayyo waammannu hin kadhannaa. Amma namoota keessaatti sagantaa amma dubbatame kana laachisee nama yaada kennuun barbaada. Isa dura horiin addanatti argamtan kun akkuma koree keessaa bogaarumaan dubbatanii yeroo amma laaltanii wanta amma ijoollee waggaa 10 gadiitti taasifame kun waan xinnoo fakkaata. Isa dhabeef garuu guddaadha. Isa dhabee guddaa yoo ilaalan xinnoo fakkaatan isa dhabee guddaadha. Dubbichi immoo ka'umsa akkuma amma isinitti himan pirojeektii guddaadha kan dhufaa jiru. Pirojeektii guddaadha. Eenyu pirojeektii kana kan itti rakkataa jiru kan qopheessaa jiru naanni immoo akkuma maastar gaarummaan fa'aa dubbatanii namoota biyya alaa jiran, namoota biyya keessa jiran, namoota dhaloonni isaanii naannoo kana ta'e pirojeektii kana qopheessanii gargaarsas ittiin gaafatanii namoota keenya
dulu murang kan kan nama gargar abani baketi kata mani jiran ijolle abba far angkam rakina ke isa jiran kan ini tin gargar no wan gudda tilalle malam makana kan jiru sin ke isa kanu projecti abdi qabu abdi gudda hamma acite sisani gargaruti itto projecti sanate chura kana wante fi isa kana kana tinu batani namoonni kan yaada kana laalchise yaada gabaabaa nuu laattan nan fudha isin keessaas nan fudha namoota inni rakkina keessaa inni baha namna keetin sammuu keessan keessaa kan haaqaa daa'imman amma nu keessatti sammuun isaanii guutuudha akka qaama irbeeyyetti ilaala yoo ta'e waaqa fuldurattis fokkisaa guutuudha inni ilaaluu qabna ilaalchi keenya ijoollee daa'imman kanaaf akka guutu tokkotti ilaalu qaba. Isa kanaaf daa'imman kun baroota darban keessatti daa'imman kun irraanfatamanii turan warri amma qaamni isaanii yoo ta'e mana keessa gadi hin baana. Namatti hin agarsiifaman akka hafaa tokkotti ilaalama. Kun garuu kana miti. Dhaloonni kun akka dhaloota nama guutuu ta'e tokkotti waaqa fuulduratti si lakkaa'amu ulfina kun. Isa kanaaf mootummaan akka mootummaatti daa'imman kana lammiin as naannoo kanaa kanaa addunyaa irra jiraatan hambaa biyya alaa keessa jiraatan dhaloota kana deebi'anii ijoollee kana gargaaruudhaaf harki isaanii isin hiixataa'e. Waan bal'aa waan waaqayyo isin hiika. Isa kanaaf amma guyyaa har'aadhaa akka kennaatti akka jalqabbii kennaatti kan amma asitti argaman tokko jalqaba warra biyya hambaarraati gargaarsi dhufee karaa obboloota keenyaadhaa karaa daanyee abarraa kitilaa. Karaa isaanii akka misilaaleetti akka daandiitti dhufee bakka wanta ta'eef obbo Daanyee Abarraas baay'ee dadhabanii wanta ta'eef isaafis galatanaa jechuudha. Kanaaf taasisuudhaan tokko namoonni nu barbaadu namoota 34 ture 34 kun guyyaa irraa isin har'a ganama 18 qofa maddanaaf ga'e tarii warri maqaan isaa dhahamee ga'ee isaa jedhanii jiru kun tarii yoo qaqqabdanii dhufanii wantichaa qaama ilaallatu duraa dhufanii yoo gaafatanii fudhachuu danda'u. Kanaaf gara fuulduraatti waan ta'uu qabu daa'imman kun hin danda'ama taanaaf mana barumsaa illee galiin akka isaan baratan taasisuun dirqama keessan taa'amaa jiru. Ijoolleen kun dhokatanii mana keessa taa'uu danda'u. Uumama Waaqayyooti. Akka uumama guutuu tokkootti ilaaluun siif jiraa jechuun barbaada. Kanaaf amma dhaabbanni kun dhaabbata guddaadha, dhaabbata olaanaadha. Jireenya bal'aa guutee akkeetta akka guutuun dhufaadha wanta ta'eef isinis akkaataa kanatti ilaaltanii ciminaa maatii keessan eebban akka guddifattan jechaa qaama deeggarsa nu godhe kanaaf galanni guddaa nu hin qabnu saara qaqqabuun jedha isinis na jajjabee. Baay'een keessatti nama nama beektanii baay'ee isaa waan haasawu lafa bishaanaa kennaa isaa seera. Seetti ndo meeti bakkaata baay'ee isaa haasaa inni anaa sababni jiru. Ringamachi bine. Maarri haasaa guddanii jiraatan haasaa kanii haasaa guddanii. Kanaaf pirojeektiin kuni gargaarsa kana kan jira. Karaa isin qaqqabee karaa koo haa ta'u iyyuu malee an bakka bu'aa jira kanaadha. Bakka bu'aa isa gaa'ee xilamu somboon jira. Kan gargaarsa kana isinii beekee jechuudha. Inni immoo pirojeektii guddaa isinii jira. Amma isaanii isaanii itti agarsiifna. Isaanii isaa jira. Kanaaf namoonni asitti baay'ee dhagaan namoonni soddomii afur sadarkii sanii gadaan fakkaatan turanii namoota kana keessaa garuu nama muraasa argame maaliif haa dhageettee dhabanii guddicha bara geenyee hin beeknu sagana ganaa warra naatiri waasummaa isin gaafanna. Kanaaf waanti abbaa isaa sababu beeksisuu maal sinas daa'imni abaraa kitaa jiru isin jira. Kanaaf waan haasa'u. Namoota baay'ee maqaa dhahuu dandeenya. Kan lubbuudhaan jiranis kan lubbuudhaan jiranis baay'een isaanii biyya kanaaf waan fayyadaman baay'ee hojjetaniiru. Kan
mubisan hujatan ini kalimu telah kalau jiban lah hujatan ini lecuk orang memati ni dan menukir itu dan kawan misal ini sama saya kita gersebar badan ini imamma selaka oleh projek ini tajajira butuh kim tajajira hawasa dadalah tu kena kawan sata itin jal kamna itin wal barra kini mo itini dan di kajian fana oleh galmi sawek sekali ini jolle baye hawasa ke satu kata ni kala dadda salimi hera kan kira pokan ka gara gara da bifai san tigara wan hawasa ke sa taban salimi ti wan kuma man taban sal fa gutu ta ya gatani kana ma ti ta jaya gutu sa argatan ta to gutu da da akka jarra ta wan muslim ta so kana I was like, tajajili barnota kun kana mentin kabata kan selahin kabata kan jirenya bori jiru jirenya bori obumma itlamu jete jratu inni milisa okina kisafiya ta akasati nu jete tajajila gara gara kutula ta jechu tajajila kenna mu kana kesatti namni inni qamni sami dama ta ikun be jirenya namni qama mutu kam ta kujrat chudan do akka jrat chudan do degeru ta jechu kana ga ko dan mo buan yo tin malaki ra galte arga ta mutu jirate dun tare tajajil hawa summa be aman ti ke satti ke suwa man ti kristiana akana no ke nya ti akka man ti alo ko ba ke nya do mun ta ko da kristiana ma kale su sitti tajajila wali gala na mun ma tajajil mo tajajila fo ni ba fo ra kan jiru san kawal sin sin san ka kallati san ka batani jira ija kana ti da tajajil ke nam ko mo danga aman ti danga enyu ma kami ti tun danga famini namni alo tabiya kana ta e ko amma sina ka sa ko le sal qabu fi e man guddon ni mo of dan mo fin dande ni de ker sa kan kamni bakka sa ni tajaji na man ta dicu kana bi kana sa mo ker sa ke sa ni de ga ni ta mun ti tajaji le ken mo ni e bu a da fi o kin gal te bi ra faida bra har ga chuftu ta ni hawa sa ke sa ba le fi wa ke ro ga da re jre ni ko ni ti kam ba le ni mo ta be lu ras de ker sa ga ba ni o fi ken ya so an kam lo de ti bu se tu awa sakenya lamme kenya sabakenya gargara kan jiru ka bujechu ka kan ta kan yotini na sobe kana ero tyanu tumawa kan gargare chala ta jecha lenya bujensi ala ta ko sala kasal mu ada gana niru bujensi wa gala sa ta chala sti na gamne wale tin cheke sa tu ani mu ga fa dim ku murta wa so ta jisa na sal ge ge sa tu rati ma ya ta ma ture danyen simmo bakka jara tu rati bakka kana ti ma kana ti ge ge le ta kana ro hajra namun namma sa ganta dadda tin de sa ni si koreta ali do kalpte jojeta mu alam je su dafi namo tabakka sala jirani ojini wal bisa ojina no kalpte jojeta mu kama motuma ojini ta ani jochu daf kama kendani a esenis jabata kun kanna ma jojeta mu ga inna matta ne kadan mu kan wa kale jojeta mu ga mu sa wa ka kilanna inta anna gara misin fa to ya wa kayo ba kenya garum mala fa kenya bi ya kenya sab kenya bo te su galate fanna maka yesus kristos sin galan misi fa to ya wa kayo ti ala na ma ti ya da gare ka ka du bi ke sat ru batte ta ya din sin ki ad fan ma du wa tu be ka in mus kan na ga ti kan jere nya ti ti ak ma du batte maka bo ta maka yesus sin ya ni ke in gare na kan ura wa tu gal ma kan ska anna ko di wa kan ra ke so ke ra ni ta chun ja la ke ya to ya wa kayo sab te ti ka wan kana ya wa kayo ma ti wan kana da ya mun ko gara gara ka ban kana ji ke hilala maka bo ta maka yesus sin ara ra ke ti sam da chun ja la ke ya to